Atileetiin kana guyyaa gaafa irreecha maaraatoonii London mo'ate maqaan isaa eenyu? Maaraatoonii atileetii Oromoo keessaa wanni caaluu hundee wanni eenyu caalaa hordofaa. Caalaa Bultumee. Kan maaraatoonii sana mo'ate Caalaa Bultumee. Caalaa Bultumee. Gaafa irreecha kan maaraatoonii mo'ate Caalaa Bultumee. Caalaa Bultumee. Irreecha darbe kana irratti gaafa irreechaa fi fiigicha maaraatoonii London ture irratti kan mo'ate kan tokkoffaa ba'e eenyudha maqaan isaa? Eenyu beenya wallahi tagattalle waan ta'eef beenya wallahi. Eenyu akka ta'e hin barree. Maraatoon moo maqaan isaa eenyu? Maaraatoonii London. Nin beeka maqaan isaa na jalaa bate. Garuu riikardii fooyyesse maal jechuu ergeetiin jira maqaa isaa. Irreechaadha kan inni mo'ate. Haarawa atileetiin sun har Londoniif. Maraataa maqaan isaa akkas na fakkaata. Maqaa isaa garuu yaadadhu amma. Maqaa maraataa abaluu waan jamna fakkaate abbaati. Akkas na fakkaate eenyu? Oh my God. Maqaan isaa Shuraa Qixxaataa. Shuraa Qixxaataati. Amanaa galu. Boni. Nabi enggak. Nabi gallo. Usin embe nangal. Nabi usin nangalin boru tena dabdi beraman naga. Tadala mare gede janin. Isim beko abbasi tim bekan. Gedein kabade. Isa kan embe ne duran tekan yala. Maaraatoonii gaafa qananiisaa faan fiigan sanillaan. Lanaa kun illee gaafa irreechaa fiigame Londonitti fiigee maaraatoonii mo'ate. Baay'ee dubbatamaa ture. Waanni Hayilee Gabrasillaasee. Hayilee dagaa. Dhaggeeffattaasa FM fa'a. Waan irratti ilaalan MBC Bollywood. Oh my God. MBC Bollywood irratti. Laalteetu kan gidee maata. Gidee achirratti narkee. Maar bakka isiin beeku gidee abbaasiitiin beekan. An FM sin dhaggeeffaddoon wooma takka waan akkanaan faddoon. Maaliif inni akkasitti deebise beektaa? Maaliif inni akkasitti deebise? Hin beeku, sal hin beeku. Halee fiigichi tokko fiigichi edeen injifadhe saniifin. Tanaaf isa kana barree maqaa isaa? Barree wallahi. Eenyu maqaan isaa sira? Shuraa Qixxaataa Tola. Sira Qixxaataa Tola. Suuraa Qixxaataa Tola. Shuraa Qixxaataa Tola. Shuraa Qixxaataa Tola. Halan namatti tola. Maqaan akaakiyyi isaa. Ilmaan Booranaa keessaa tokko Walloodha. Walloon immoo ilmaan sadii qaba. Ilmaan sadan Walloon qabu sun eenyu feenyu? Ilmaan Baareentuu keessaa tokko Walloodha. Walloon immoo ilmaan sadii qaba. Eenyu feenyu fa'a? Wanni harxummaa fi jiillee tokko eenyu tokko na yala galee gam. Harxummaa jettanii tokko jiillee. Tokko ilmaan Walloo keessaa jetteeti. Walloo ilmaan Baareentuu keessaa tokko Walloodha. Walloon immoo ilmaan sadii qaba. Ilmaan sadii Walloon qabu keessaa. Ilmaan sadii Walloon qabu Raayyaa fi Asaboo. Raayyaa fi Asaboo. Ilmaan Walloo. La yala galee malee bareetin jira. Sirriitti hin beekaan la yala galee kam. Ilmaan Bareentoo. Ilmaan Baareentuu keessaa tokko Walloodha. Walloo immoo ilmaan sadii qaba. Ilmaan sadan isaa eenyu? Okay, nin beekaan.
Beenya wallahi. Barree. Ilmaan baareentuu keessaa tokko walloodha. Walloo immoo ilmaan sadii qaba. Ilmaan sadii walloon qabu sun eenyu? Wallagga tokko wallagga ta'uun hin beeku. Walloo qabu. Walloo ilmaan sadii qaba. Ilmaan sadan walloo qabu sun eenyu? Garuu walloo fi wallagga obboleeyyan ta'uun hin beekaa. Akkas na fakkaata walloo ilmaan qabu. Walloo ilmaan sadii qaba. Ilmaan sadii walloon qabu sun eenyu? Hin beeku. Ijaadadhu garuu. Ijaadadhu. Walloo ilmaan sadii qaba. Ilmaan sadan walloo qabu sun eenyu? Laakiin usin limbini na qabde on usin itin qophaa'in. Ilmaa walloo moo? Ilmaan walloo qabu sadii. Kamisee faadhaas. Kamisee takka jettee mi takka deebisan takka ta'isaati. Maaliin deebisee duuba amma? Baabbilee. Baabbilee. Qalloo. Eenyu gaa wazmiin haa himi gaa. Qaalluu. Qaalluu. Hin beekne kaan. Korraa deebisnee nuuf Bakka ani gaa. Oolmaa gaaruun faana. Galatooma. Dhumee bakka. Maal nuuf goone turuudhaan. Ilmaan baareentuu keessa tokko walloodha. Walloo ilmaan sadii qaba. Sadan sun eenyu maqaan isaanii? Ani lamaan beekaa. Mee lamaan sun? Baabboo fi qaalluu. Qaalluu. Mee naagaa. Imaanuu. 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 Walloo ilmaan sadii qaba sadeen. Baabboo fi qaalluu imaanuu. Qaalluu baabboo. Qaalluu baabboo. Raayyaa. Qaalluu baabboo jaarsoo. Imaanuu. Baabboo.